nagaa akkam jirtan hordoftoota nagaa tube baga gara chaanaalii kana deebitanii nagaadhaan dhuftanii har'allee barumsa ingliiffa afaan oromootiin yookaan barumsa afaan oromoo afaan ingiliffaatiin warroota afaan ingiliffaa baruu barbaadaniif akkasumas warroota afaan oromoo baruu barbaadaniifis ni ta'a jechuudha. Kanaafuu na waliin turuu keessan hin irraanfatinaa. Har'a maal barannaa yeroo adda addaa karaa yoo deemnu traveling phrase kan jedhaman gaaleewwan itti fayyadamnu karaa namootaan yoo wal qunnamne ta'uu danda'a. Osoo deemaa jirru deemsa keenya irratti imala keenya irratti haasawwan fayyadamnu ilaalla jechuudha. Amma gara video keenya deemna. Osoo hin deemin dura garuu subscribe godhaa please. Subscribe gochuu keessan hin irraanfatinaa. Maal fi baay'een keessan yoo laalu subscribe osoo godhin warra laaltanidha jechuudha. Kanaafuu please subscribe gochuun nama hin miidhu. Subscribe godhaa yoo kan fayyadamtan ta'e jechuudha. Okay, amma gara video keenya deemna. Tokkoffaan maal jedha? Maal jennee eegaruu dandeenya? Amma namoota lamaanan isiniif qopheesse. Namni tokko A, namni tokko immoo B kan jedhamuunan qopheesse jechuudha. Maqaan A Nigaat yoo ta'u maqaan B dammoo immoo eenyudha? Caaltuudha jechuudha. Okay. Maal jedhee eegaluu danda'a? Akkam jirta? Akkam jirta? Akkam jirta? How are you? How are you? Akkam jirta? Nagaadha ati akkam? Nagaadha ati akkam? I'm fine. How are you? I'm fine. How are you? I'm fine. How are you? Nagaadha ati akkam? In ammoo deebi'ee maal jedha? Ani nagaadha. Maqaan kee eenyu? Maqaan kee eenyu? I'm fine. What is your name? I'm fine. What is your name? Ani nagaadha. Maqaan kee eenyu? Jedha jechuudha. Biin maal jedha? Caaltuun jedhama. Ati hoo? I'm called Caaltuu. What about you? I'm called Caaltuu. What about you? Caaltuun jedhama. Ati hoo? Caaltuun jedhama. Ati hoo? Jette jechuudha. Inni itti aanu immoo itti fufaa haasan isaanii. Maqaan koo Nigaat. Maqaan koo ifama. Maqaan koo Nigaat. My name is Nigaat. Jenne jechuudha. Inni itti aanu immoo biyyi kee eessa? Jettee gaafatte jechuudha. Biyyi kee eessa? Where are you from? Where are you from? Biyyi kee eessa yookaan eessaa dhufte? Eessaa dhufte? Where are you from? Jechuudha. Maal jedhanii itti fufan ammasii? Biyyi koo Japan. Biyyi koo Japan. My country is Japan. My country is Japan. Okay, itti fufan ammas as maaliif dhufte? As maaliif dhufte? Why did you come here? Why did you come here? As maaliif dhufte? Why did you come here? Ammallee itti fufanii okay maal jenna? Biyya laaluu barbaadetani jette jechuudha. I want to see the country. I want to see the country. Biyya laaluu yookaan ilaaluu barbaadetani. Biyya ilaaluu barbaadetani. I want to see the country. Itti fufe ammallee yeroo hammamiif turta jettee gaafatte jechuudha. Amma yeroo hammamiif turta? How long will you stay? How long will you stay? How long will you stay? jettee gaafatte
maal jedheenni torban tokkoof jedhee jechuudha. Torban tokkoof for a week ammallee tufuftee jechuudha. Tole gaariidha baga nagaan dhufte guyyaa gaarii jetteen jechuudha. Tole gaariidha baga nagaan dhufte guyyaa gaarii. Okay, good, welcome, have a good time. Tole gaariidha. Okay, good, baga nagaan dhufte welcome. Baga nagaan dhufte welcome. Guyyaa gaarii. Have a good time. Have a good days jechuun dandeenya. Asirratti yeroo gaariidhaaf ta'a guyyaa gaarii yoo barbaanne have a good day jechuu dandeenya jechuudha. Itti fufee immoo maal jedheen jechuudha. Galatoomi caaltuu guyyaa gaarii jedheen jechuudha. Galatoomi caaltuu guyyaa gaarii. Thank you caaltuu, have a good day. Thank you caaltuu, have a good day jenne jechuudha. Amma phraseewwan asirratti fayyadamne yookaan haasawwan asirratti fayyadamne kun yeroo adda addaa iddoo adda addaa yeroo deemnu nu fayyadan jechuudha. Kanaafuu hin irraanfatinaa wantoota akkana iddoo adda addaatitti sirriitti waan isin fayyadaniif qabadha jechuudha. Sirriitti irra deddeebi'aa ilaalaa yoo isin galuu baate yaadas yoo qabaattan ammoo naaf barreessaa jechuudha. Comment irratti akkuma baratan naaf barreessaa. Viidiyoo akkamii akka isin hojjetamu akka barbaaddanis naaf barreessaa jechuudha. Akkasumas ammoo listening skill yookaan dandeettii dhaggeeffachuu keessanii akka isiniif guddisu wantoota adda addaa dhiyeessuuf jirra. Kanaafuu isaanillee isiniifan dhiyeessa jechuudha. Ammaaf bakkuma artanitti nagaa ta'aa. Subscribe gochuu garuu hin irraanfatina jechuudha. Subscribe godhaa warri subscribe hin godhini. Akkasumas ammoo warri like gochaa baay'ee viidiyoo ammaaf bakkuma artanitti nagaa ta'aa. Bye.